Seenaa jaalala isaanii hiriyoonni koo yogguu kaasanii dubbatan ani garuu haasa'uu isaa ta'uu taphachuu hanga har'aatti baay'isee nan sodaadha. Jiruu sintaane baduu sintaane guutuu hir'uu nanqattee taane. Anaa fi si'i akka wal madaallu anarra siif dura gale. Kutaa 9 yeroo barannu mallattoowwan garaa garaa natti himtuu fi natti agarsiistus ani garuu mallattoo jaalalaa ta'een guyyaa tokkoyyuu shakkeen hin beeku. Ati garuu yeroo sumayyuu baay'ee yaaltee turte. Ana malee doofaan kan waan tokko dafee hin galleefi. Eegamaan wayya yaa shakkeetii yaa shakkee naafaan yaa fanaananii. Kutaa 9 kutaa 10tti yeroo barannu ati fuuldura koo ani immoo duuba kee irra ture taa'umsa kana ni taa'u. Dheerinni muujjaa shurrubbaa kee yeroo hundumaa fuuldura koo wanta akka gannata keessan seenee urgaa'ansaa shittoo naardoos natti fakkaata. Yeroo duubatti galagaltee ana waliin haasoftu waanuma ergamoonni samii samiirraa gadi bu'anii ana waliin mari'atan natti fakkaata ture. Ogummaan bareedinaa waaqni kee uume ittiin si tottolche eenyumaafiyyuu kan itti fayyadamee hin fakkaatu. Hanga yoonaa nama addunyaa kanarraa akka keetti natti bareedu argeen hin beeku. Nan argas natti hin fakkaatu. Galoo koo namni daree keenya keessaa jaalalaaf sin gaafanne yoo jiraate ana malee jira. Anaaf yeroos barumsa malee jaalalli maal akka ta'e hin beekun ture. Hiriyoonni koos kanaaf akka gowwaatti na ilaalu. Siin iddooma hir'uu bakka tokkoyyuu argatan hin qabani. Manni keessanii fi manni barumsaa walitti aana waan ta'eef idduma deemtee intalli kuni bakka kana deemtee akkas taateetti jedhamtee shakkamtu tokkoyyuu hin qabdu. Kun immoo bareedina kee irratti waan hanbiraa siif dabale. Akka carraa ta'ee yogguu nuti kutaa 10 barannu abbaan kee daarekteera mana barumsaa ture. Guyyaa tokko barsiisaan daree keessaa maqaan waamu barattoonni hojii deemanii akka hojjetaniif eenyutu daree keessatti hafee daftara yookiin barullee barattootaa eegee yogguu gaafatu ani barnoota Ingiliffaa hojii manaa waan hojjedheen dhufneef durseen harka koo ol baase. Atis duubatti galagaltee barsiisaan ana filuu koo akka argitetti harka kee baaste. Barattoonnis galaaneef badhaasaa jedhanii nutti qoosuun nutti kolfan. Barsiisaanis haa ta'u barullee barattootaa hanga nuti hojii hojjennee dhufnutti eegaa nuuf jedhee imaanaa nutti laate. Anaaf si'is ati bakka kee ani bakka koo otuun barnoota Ingiliffaa hojii manaan hojjedhu eeguu jalqabne. Xiqqoo turtees akka ani hin jijjiiramne waan beektuuf dhuftee na bira teesse. Otuma na waliin waanuma barnootaa waanuma daree keessaa haasa'aa jirru abbaan kee lamaan keenya bakka tokko teenyu nutti dhufe. Eegamaan wayya yaa shakkeetii yaa shakkee naafaan yaa fanaananii. Anis baay'ee rifadhe. Siif garuu homaa sitti hin fakkaanne ture. Yaa ijoollee lamaan keessan bakka kana teessanii maal hojjettu kan inni jedhe anaaf ijoollee nanaa bakka kanaa maal abbaa keessan hojjettu abbaan kee waan jedhe sedheen gurra koo keessatti dhagahame. Anis naasuudhaan battalumatti foddaarra utaaleen daree keessaa bahe. Innis naasuu koo waan gara biraatti hiikkatee siin harka kee qabatee gara manaatti gale. Atis guyyaa sanaa kaasee torbee tokkoof mana barumsaa hin dhufne ture. Abbaan kee akka baay'isee siree beefii si miidhe yogguu ati barnootaaf torbee tokko booddee dhuftuun dhagahe. Fuula keerraas baay'ee beekama ture. Torbeen sun anaan na dhiphisus garuu waan tokkoyyuu gochuu hin dandeenye. Hiriyoota shamarranii daree keenya keessaa nama nitti koo tokkoyyee hin qabun ture. Kanan ija keessa yeroo hundaa laalu si qofaat ture. Torbee tokko guutuu shurrubbaan kee fuuldura koo taa'ee na jeequ yogguu daree keessaan dhabu waanuma barsiisaan qofti fuuldura barattootaa dhaabbatee barsiisaa oolu natti fakkaata. Anis waanuma qofaa koo daree keessa taa'een barachaan oolu natti fakkaata. Yeroo sanaa kaasee wanti ta'e tokko sammuu koo keessatti uumame. Miira addaas ijaa fi qaama koo gara biraarratti natti mul'isiisuu jalqabe. Dirmammuu fi godaannisa fuula kee hanga yoonaa nan yaadadha. Abbaan kees yeroos kan abbaa koo firiyyaa ture akka wayii na jaallatuu fi mana keenya yeroo dhufu akka ilma isaatti na jaallatu guyyaa sanaa kaasee fuulli isaa natti jijjiirame. Maqaa koos barattoota 59 ijoollee mana barumsaa kana keessaa jeeqan maatii kan fiduu qaban jedhee otuun waa tokko hin balleessiin wanta guyyaa sana ta'e qofaaf maqaa keenya bakka beeksisaa irratti maxxanse. Homaa miti. Atuu jirtaa kan guyyaa tokko reebamtee torbee tokko dhukkubsatte. Anis maatii koo fiduun manattis akkuma kee reebameen torbee tokko dhukkubsachuu baadhullee akkuma kee kana reebame. Haaluma kanaan otoo barnoota keenya kutaa 10 barachaa jirru qormaatas qoramnee rabbiif haa galatu maatirkiis dabarree kutaa 11s dareema tokko taane. Ammas bakkuma taa'umsa keenya duraanii ati fuuldura ani duuba. Hiriyoonni keenya duraa nu duraa hafanis hiriyaa gara biraa qabannee anaaf si kaayyoo fi karoora biraaf fuulduraaf duuba taa'uu jalqabne. Haa ta'u malee abbaan kee ammas utuu dareerra deemee daree sakatta'uu anaa fi si akka walitti aannee teenyu arge. Barnoota jalqabnees torbee 2 waan hin finneef seera haaraa tokko baase. Burqaa jaalala bareedu. Bareedduun tana ayyaan qabeetti kalloo magaala qalbiin koo dhufee tacholee gala ayyaan qabeetti kalloo magaala qalbiin koo dhufee tacholee gala yaa shakkee naafan yaa fanaananii. Innis dareewwan afur kutaa 11ffaa A hanga D jiran irraa barattoota 10 fuudhee daree haaraa 11ffaa A naachuraal saayinsii dabale. Siinis dirqama akka ati achi galtu si godhe. Barattoonni fedhiidhaan achi deemuu barbaadan jedhee beeksisa maxxansus anis galmaa'een achi seenuu barbaadus anaan garuu maqaa koo keessaa haqe. Anis kanaaf akka ta'e yoggus hin bare. Guyyaa dhumaa daree keenya keessa teesse sana qonxoxxaanatti na qonxoxxee akka qubeelaa harka koo keessatti naa fiiteetti lakkaawwadha. Guyyaa sanaa kaasee barnoonni illee na jibbisiise. Daree seenuu baay'een jibba ture. Qofaa koos waan daree seenee hin ba'u natti fakkaata. Hiriyoota koo waliin akka duriillee taphachuu hin barbaaduun ture. Anis galoo koo yeroo boqonnaa baanu yeroo hundumaa fuula kee ilaaluu fedheen daree keessan dhufa. Atis waan kana beektuuf yoo xiqqaate daree keessaa otoo hin bahin hanga daqiiqaa 10tti na eegda. Anis waa tokkollee otoo sitti hin dubbatiin nagaama si gaafadheen si biraa deeman ture. Haaluma kanaan otoo jirruu barattoonni hedduun akka gaaffii jaalalaa si gaafatanii fi atis tole jettee fi natti himu ture. Anis kanatti walii isaa hin beeku baay'een hinaafa. Yogguun kana dhaga'u sammuun koo keessis baay'isee na gurraacha'a ture. Gaarummaan isaa xiqqoo turanii hiriyoonni koo hundi isaanii galaaneen gaaffii jaalalaa koo fudhattee sin jaalladha naan jette waan naan jedhaniif hunda isaaniif tole jette jedheen hin yaaduun ture. Kanaafis soba akka ta'e ofumaan adda baafadhe. Gara seemisteeraa jala garuu hiriyaa keenya keessaa tokkoof tole jettee akka deebistee diddee nan dhagahe. Dhugaa ta'uusaas addan baafadhe. Haa ta'u malee garuu yeroos tole jechuun kee suni garuu baay'ee na rifachiisee ture. Anumti kun ofii yoo sin gaafadhu maaliif immoo hiriyoota kootti inaafa ture yaa ana. Ergan kana dhagahee garuu akkan si gaafachuu qabu yookiin karaa namaa deemuun qabullee murtoo ofii koof hin murteesse. Yeroos barattuun daree keenyaa mana keessan maddii si'i waliin baatanii fi galtan tokko ture. Isheetti kana kanatu hin jedhiin xalayyaa jaalalaa barreesseen yogguu isheen boqonnaatti si bira dhuftu daftara ishee keessa kaa'e. Kan si ajaa'ibu xalayyicha keessa maqaan koof kan keellee hin jiru. Isheen garuu akka ani siin si jaalladhu akkamitti akka barte hanga har'aatti iyyuu anaaf gaaffiidha. Maal godharee ganama battalumatti akka ati nan barbaannee fi hiriyaa jaalalaa baay'ee jaallattu qabdu natti himte. Otuun si yaadu maal harkaa jetta akkorii cubbuu maaliif facaata yaa shakkee naafan yaa fanaananii. Anis guyyaa sanaa kaasee abdii jaalalaa sirraan qabu kutadheen barnoota koo hordofuun jalqabe. Mallattoon durii jaalalaaf natti argisiistu jiraatanis gaaffii koo karaa seeraan si gaafadhe tolinaan jechuu diduu keef natti dhagahamee fuula koo sirraan kaase. Haaluma kanaanis mana barumsaa keenyatti otoon si hawwuu, si barbaaduu, sitti naafuu barumsa keenya kutaa 12ffaa xumurre. Guyyaa dhumaa maatirikii qoramnu sana waraqaa barreessitee kilaasariin ani qormaatatti qoramu keessa naaf keesse. Innis akka intalli ani xalayyaatti barreessee ergi sun obboleessa ishee biyya alaa jiruuf gaaffii jaalalaa na gaafatte. Anis hangam barnoota koo xumurutti eenyumaaf iyyuu tole hin jedhu jedheen ishiitti kan hin himin ture. Kanaaf otoo hin beekiin karaa ishee dhufuun kee akka dogongora ta'ee fi otoo isheen beektuu deebii tole jedhe siin jechuun koo akka ishee waliin wal na dhabsiisu beekeen gaaffii jaalalaa kee lakkin siin jedhe. Gaaffii jaalalaa kee otoon si jaalladhuu fi si barbaaduu lakkin siin jedhe kan jedhu ture. Galaaneen yoggus otoo gara yuunivarsiitii hin deemin akka wal arginuu fi waliin haasanuuf qabnu guyyaa fi sa'aatii achirratti keessee turte. Anis bakka isheenii fi sa'aatii isheen jettetti guyyaa sana wal argine yeroo muraasa yartuu kana gidduutti wanta waggaa 3 guutuu waliin dabarsine haasonee xumurre. Akka carraa ta'ee isheen bilbila hin qabdu ture. Kan koo barreessee laadhee fi yeroo qabattu akkanaaf bilbiltu. Yuunivarsiitii bakka tokko guunnus anaan Jimmaa isheetiin immoo Asoosaa ishee ga'e. Na jaallatam, na jibbite, na eeggatam, garaa bal'atte, kan koo garaanoo si malee jedhee na dide. Yuunivarsiitii deemtee bilbilli bitamuu fi ishee dhaga'us isheenis naaf hin bilbille anis lakkoofsa ishee argachuu hin dandeenye. Haaluma kanaanis otoon ishee yaaduu waggaa tokko guutuun ba'e. Galaaneenis lakkoofsa koo jalaa bade haa ta'u walii isaa beekuu baadhus otoo naaf hin bilbiliin waggaa tokko guutuu ishee eegaa nafe. Barumsa keenya xumurrees yeroo boqonnaa gara manaatti yeroo gallu akka carraa ta'ee guyyaa tokko halkan abjuu kootti natti dhuftee ganama obboleessa ishee faana otoo deemtuu nan arge. Anis obboleessa ishee waliin waan jirtuuf dubbisuu irraan ala waa tokko tokkoyyuu gochuu hin dandeenye. Akkuma ta'u ta'ee bara waggaa lammaffaa barattoota yuunivarsiitii kee dipaartimentii kee baratan irraa bilbila keen argadhee siif bilbile. Guyyaan anitti bilbila kee argadhe sana waanuma diiviin naa bahe natti fakkaatee ture. Anis argadhee yogguun sii bilbilu nagaa na gaafattee yogguun waa'ee jaalala keenyaa sitti kaasu afaan Amaariffaan jecha tokko qofaa natti dubbatte. Innis alrafadabbihim naan jette yookiin sitti hin barfanne naan jette. Bishaan taatee deebitee dhugeen bahu, mi'a taatee dandamee dhalaan bahu, naannoo itti adatee tamaa ta'u. Baay'iseen si haasofsiisuu fi si waliin akkan ta'uu barbaadu sitti himus ati garuu kan kaleessaarraa lafaaf farda taate. Anis guyyaa sanaa kaasee jaalalli kee kokkee koo na hudhe. Hinumaa ijoollee biyya keenyaa si bira biratan waa'ee kee gaafadhus maqaa kee naman didduumoo naan jedhan. Anis naman didduun naan na diddee jedheen. Dosee jaalala keenyaa gaafa ji'a 4 guyyaa 17 bara 2007 gara mana galmeetti hin deebise. Nagaatti jaalallee koo duraanii magaalaa Finfinnee jiraattu Galaanee Gammachuu ana hanga xumura jaalala keenyaatti sirraa adda ba'uu kan hin feene garuu jecha tokkoon garaa na kutte. Badhaasaa Lataa Jimmarraa. Kullee koo qalloo bareedduu shurrubbaan dugdarra ciisu yaaddoon kee gubee na fixee marrimaan ni tuubariitu ijuma koo dura deemaa bifti kee eessaan si fidu hin argines nama ormaa akka kee natti bareedu. Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aas xalayyaa obboleessi keenyi Badhaasaa Lataa xalayyaa jaalalleessaaf Galaanee Gammachuuf ergee isiniif dubbiseen ka'e. Obboleessa keenya Badhaasaa xalayyaa kanaa nuuf erguu keef maqaa dhaggeeffattoota Oromiyaa 24tiin guddaa galatoomisiin jecha. Xalayyaan kee baay'ee kan namatti toluu fi akkanumallee nama bohaarsudha. Jaalallee kee jalqabaa harka keetti galfachuuf karaan ati deemte sirrii ta'uu baatus yookiin sodaa ijoollummaa afaanii baafatanii dubbachuu dadhabuun kun dhiibbaa guddaa sirratti geessiseera. Obboleettiin keenyas baay'ee si eegdee obsa guddaatiin si eegdee dhumarratti garuu yuunivarsiitii yeroo geessutti sitti jijjiiramteetti. Bilbila ati laatteefis sababa adda addaatiin ta'uu danda'us garuu si bilbiluu hin dandeenye. Erga ati bilbilteefis haala sirrifachiisuun deebii kee siif deebisteetti. Yeroo tokko tokko haalli jireenyaa yogguu jijjiiramu namni hedduun ni jijjiirama. Sirras kanumatu ba'e. Waaqayyoo jaalallee kee jalqabaa kan siif caaltu siif haalaatuun dhaamsa qophii keenyaati. Obboleettiin keenyi Galaanees xalayaan kun yogguu si qaqqabu dhugaa hiriyyaan kee Badhaasaan si jaallatu sanaa akka beektuufidha. Kan kee makamii adiiruu gomaaloo natti himi qubaan qabu. Kabajamoo dhaggeeffattootaa fi hordoftoota qophii Oromiyaa 24 xalayyaan guyyaa har'aa kan isiniif dhiyeesse kana fakkaatti. Badhaasaan jaalalleessaa jalqabaa argachuuf hinaaffaa abbaan Galaanee yookiin daariktarri mana barumsaa sanarraa godherraa kaasee daandiin itti deemee fi qajeele dhumarratti jaalala waliif qabaatanis hin milkoofne. Yoo xiqqaatee kutaa 10 hanga waggaa 2ffaa yuunivarsiitii jechaan turtii waggaa 5 turtii waggaa 5 keessatti waan baay'ee ta'uu danda'a. Hiriyyaansaas baay'ee jalaa jijjiiramte. Hinumaa yuunivarsiitii erga seentee booddee waggaa 2 keessatti jechaadha. Mee balleessaan kan eenyu hidhattanii yaaddu? Yaada keessan komantii jalatti ka'a. Yookiin immoo obboloonni koo dhiiraan jireenya sodaa akkasii keessa jirtan akka irraa barattan abdiin qaba. Nama jaallattanitti atis ta'e isheen akka waliif taatan yoo amantan yerootiin waan hundumaa bilcheessanii harkatti galchuun booddee nama hin nuffisiisu. Yeroo taane baduu taane guutuu hir'uu hanqatee taane. Guyyaa har'aaf qophiin koo xumuramteetti. Namoonni chaanaalee keenyaaf haaraa taatan anaa dhufsiniin jechaa qophiin Oromiyaa 24 guyyaa guyyaadhaan xalayyaa jaalalaa yookiin seenaawwan nama barsiisan karaa qilleensarra oolchiti. Isinillee seenaa jaalalaa yookiin xalayyaa jireenyaa yoo qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa iimoo fi teelegiraamiitiin akka nu qunnamtanii nuuf ergitan asumaan isitti dhaamfachaa hanga qophii gara biraatiin boru wal arginutti nagaan turaa isiniin jechaa qophii kana isiniif qindeessee kanan dhiyeesse an Gammachiis Tashoomeeti. Horaa bulaa. Mee akolfinu koo mee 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 mammaariyacha mee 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 akolfinu koo mee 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 mee. Warri kun hey warri kun.